Maa waan yuu'aduuna baallama seensifaman. Imma al'azaaba wa imma saa'a. Ammaa azaaba qiyaamaa garteetti dhuftu. Hattaa idaa ra'ow wayta argan maa yuu'aduuna waan Rabbiin baallama seeneef. Imma al'azaaba amma azaabni garteetti dhufu. Wa imma saa'ata adaabu laakhira. Wa imma saa'ata saa'atul qiyaamaan irratti dhaabbachu. Lachuu gartee duniyaa irra sirra taati. Qul waan jettuun lihaa'ulaa'i ilmushrikiina alkuffaar man kaana fi dalaalati aboo namni jallina irra jiru ta'a ammoo ni sobamtanii jechuu ta'a akka maleedha ta'a shirkii dhiisa man kaana namni gartee fi dalaalati aboo namni jallina irra jiru shirkii irra jiru falyumdid lahu rahmaanu Rabbii subhaanahu wa ta'ala umriis dheereysee duniyaas itti cabsee ilmaan kanneefi arrahmaanu rahmaan maddan duniyaas itti haa dheereysuuf kufrii isaanii gartee kufrii isaanii keessa haa laaqqatanii duniyaas itti cabsi ilmaanis kanniif umriis dheereysi hanga isaaniif wallaalanii hattaa idaa ra'ow hanga arganitti maa yuu'aduuna waan baallama seensifaman imma al'azaaba amma azaabni gartee itti dhufu yaa ikhwaani azaabni irratti ta'u wa imma saa'atu saa'atu alqiyaamaan irra dhaabbachu ati malakul mawtiin ru'ii tee fuunaan qiyaamaan sirra dhaabbattee beek fasayaalamuuna duuba beekuuf ta'an man nama beekuu ta'an huwa namni sanuu sharrun irra hamaa makaanan bootatti waa da'afu jundan sharrun makaanan finnaar waa da'afu jundan waraanallee gartee dadhabaa kanam tokko sii tumsine ka maleeykaan zabaaniyaan gartee hudduu duba siite khuduuhu fagulluuhu thumma aljahiima salluuh naqaa jahannam ja'anii gartee si hidhan eenyurraa si buusa abbaa keetiirraa si buusa moo ayyooteetiirraa si buusa moo obboleeyyan keeti moo obboleetti teeti moo ilmaan keeti moo gosa teeti moo saba keeti eenyurraa si buusa mee abadan wanni si baasu dalagaa tee qofa tanaaf imma saa'ata hattaa idaa ra'ow maa yu'aduuna imma al'azaaba amma azaaba wa imma saa'ata amma sa'a qiyaamaa ta'a odoo tun cufti isinitti hin dhufne tana duratti qaceelaatii gartee Rabbiin gabbaraa diddanii Rabbiin umrii isin dheereyse duniyaa isini cabse ifi isin wallaalchisa waumaan keessa jiru hin beeku ja'an agarreeti namtichi salaata dhiisee duniyaa qofa ari'u maallaqa qofa ari'u salaata dhiisee ilmaan muslimaa jechuudha intalti muslimaa ibaadaa gartee kheyrii caqasuu dhiisanii maalaa yaanii caqasuudhaan yeroo isaanii taphatanii umrii isaanii taphatanii halaaka keessa seenanii ajaa'iba asuma deebi'an gize gize asuma deebi'an gara biraa gartee maaliif waan gartee tooyida harkaa qabaniif Rabbiin subhaana wa ta'ala asuma deebisa bikka kheyriitti dhufeetuma caqasaa jechuu subhaanallah fasayaalamuuna beekuuf ta'an man nama beekuu ta'an huwa gartee sharru makaanan bikka hamtuu eenyu qubachuu ta'a ibidda qubatamoo jahannam keessa moo gartee hee moo gartee jannata keessa qubata waa da'afu jundan waraanattillee dadhabaa beekuuf ta'an duuba gartee ويزيد الله الذين اهتدوا أما كنت ورا كافرات تورا مسلمة لالك ويزيد الله ربي سبحانه وتعالى ندى بلاف Alladhiina ihtadaw nama qaceele qaceelluma dabalaaf Rabbiin. Ka jallate umrii dheereessee jallina dabalaaf. Ka jallina filate jechuudha. Ka gartee didee shirkii Rabbi Rabbi cinaa dhagaa gabbaruun Ciisaan ilma Rabbiiti jechuun Ciisaan Rabbi jechuun qabrii ka gabbaru ka gartee footoo gabbaru jallina keessa jiru didee jallina itti fufaaf Rabbiin. Akkasuma jallina itti fufa. Jallinuma san keessatti umrii dheereessee duniyaatti cabsee ilmaan kanneefi arrabbiin na jaalataan akkanne jaa. Falyumdid lahu rahmaanu maddan. Abaarsaa beeki. Abaarsa ajaa'ibaati. Haaya, ka qajeele hoo, ka Rabbiin tokko jee hoo. Dhaga'i qajeelotti. Wayaziidu Allahu alladhiina ihtadaw. Wayaziidu Allahu Rabbiin ni idaa. Alladhiina ihtadaw warra qajeeleef hudan qaceelluma ida'aaf. Iimaana guyyaarraa ida'amaaf deema. Lakka inni quraana rabbii qara'uun, lakka inni muhaadaraa caqasuun, lakka inni tafsiira caqasuun, tafsiira baratuun. Wallaahi wabillaah guyyaarraa iimaanni isaa ida'amaa deema. Mee laalladhu mee nama guyyuu gartee darsii tafsiiraa tana caqasuu fi wallaahi ka torbaanitti gutakkaa fi gulama caqasu tokkoo miti. Abadan laa yastawi. Abadan wal hin qixxaawu. Imaanni isaanii tokkoo miti. Guyyaa irraa gartee imaanni idaamaa deema. وهذا عقيدة أهل السنة والجماعة. الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. إيماني ni idaama maaliin xaa'aadhaan salaata salaatuun sadaqaa kennachuun quraana qara'uun tafsiira barachuun muwaadaraa caqasuun kheyrii namaa godhuun imaanni maal godha ni idaama wayanqusu bilmaasiyaa diliin imaana irrifti diliin muuziqaa caqasuun imaana irrifti nama hamachuun imaana irrifti kitaaba rabbii qara'uu dhabuun imaana gartee irrifti lakka yattuun kuttaa jechuudha ويزيد الله ويزيد الله ربي إدا الذين اهتدوا ور duraanuu qaceelee toohida qabatee kheyrii caqasu hudan qaceelluma idaaf imaana idaaf هكذا. Tanaaf rabbii سبحانه وتعالى maal jee? وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Qas waliin jaanii bar aboo darsiin gartee ajaa'iba darsiin san gartee quraanni wayta tafsiira caqasu wallaahi imaana namaa ida'amti imaanaan namaa ida'ama aboo kami ati imaanni siin ida'amne waliin jaan. وإذا ما أنزلت wayta buutu سورة suuraan takka wayta buutu فمنهم isaanirraa من يقول warra ja'u jira أيكم زادته هذه إيمانا mee eenyu fidaate imaana suuraan tun? فأما الذين آمنوا warri rabbitti amane maal jaan? زادتهم إيمانا وهم يستبشرون iimaanni isaanii daame gammadaa salaat gartee hirriba sii rafti. Quraana rabbii caqastee tafsiira caqastee muhaadaraa caqastee gammaddee gammachuudhaan ishaayii isiirra buuftee rafti. وأما الذين في قلوبهم مرض munaafiq وأما الذين isaanawwan في قلوبهم qalbii isaanii مرض dhukkubni jiru فزادهم فزادتهم isaanii fidaa رجسا إلى رجس إلى رجسهم najisa gartee najisummaa isaanii sigalee isaanii dabala waan takka isaan hin fayyadu jechuudha. Munaafiqni warraan isaa boo maal jaa warri kun ha warra qaalaati isa jee dhab jee keessaa ba'an ninu keessan taa'u keessan taa'u jechuudha akkas. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات والباقيات haftuu yaa ergamaa kiyya الصالحات gaariin خير ni caalti عند ربك rabbii kee biratti ثوابا sawaabatti وخير مردا deebi'illeen ta rabbii biraa gartee santu caala jannata jechu. Mee ilaali dubbii ajaa'ibaa waan jau rabbii سبحانه وتعالى والباقيات الصالحات والباقيات الصالحات سورة الكهف illee nuuf dhufti. والباقيات haftuun الصالحات gaariin خير ni caalti عند ربك جزاء galata gartee ثوابا sawaaba gartee rabbi bira harkattu. Sadaqaan ati kennattu sawaaba qabdi, kheyriin ati caqastu sawaaba qabdi. Akkasii bar deemtee gartee wallee haraam caqasuurra kitaaba rabbii yoo caqaste sawaaba irraa harkatta walleetti dilii gartee sii katabama. وخير مردا وخير caaltu مردا عاقبة booddeetti illee santu caala. Ee har'a kheyrii yoo caqaste tafsiira yoo caqaste imaanaa sii daama sawaaba harkatta nama hamachuurraa nagee harkatta. Mee ilaala mee mee ilaali tafsiira teessee caqastu kana أكبر faayidaa tokkoffaa nama hamachuurraa gartee nagee baata. Lammaffaa Iimaanaa sii ida'ama. Sadaffaa suwaabaa sii katabama. Afraffaa gad xinxilteeti waa hedduu keessaa waa baratta. Ahkaama keessaa baratta. Toohida keessaa baratta. Obboleessoo maal taate yaaboo xinxiltee jechuudha. Waa hedduu faayidaa sii qaba. Wa khayrun maraddan wa khayrun aaqibatan booddeetti illee gartee aakhira si fayyada jechuudha. Aakhira si fayyada. Haadha huwa. Idan waan jau duuba gartee eegasii waan jau rabbiin afara'eyta alladhii kafara biaayaatinaa aboo dhufte dubbiin afara'eyta mee naa odeessi yaa ergamaa kiyya alladhii kafara nama kafre biaayaatinaa aayata keenya eenyu kun waa'il ibnu hujrin as naam wanni eenyu as ibnu waa'il as ibnu waa'il isa baantii aayanni Mee dura aayata fassaree hadiisa sii himaa dhaggeeffadhu. Afara'ayta mee naa odeessi yaa ergamaa kiyya. Alladhii isa kafara kafre biaayaatina aayata keenya kafre. Waqaala waan jee la'uutayanna niin kannama niin kannama. Maalan horii wawaladan ilmaan eessatti aakiratti. Sababaa maalirra jechuu danda'ee? Riwaayaa gartee Bukhaarii fi Muslim Imaamu Ahmad illeen odeesse. Khabbaab ibnu Aratti waan jee. Qaala waan jee kuntu rajulan qeynaa. Ani tumtuun turee jee. Lakki inni tumtuu liqii irraa qaba. An Khabbaab ibnu Aratti waan jee kuntu rajulan qeynaa wa kaana lii alaa Aas ibnu Waa'il deynan. Aas ibnu Waa'il irraa liqiin qabaa jee. Faataytu ataqaadaahu aboo liqii tiyya naa kafali jechuufin itti dhufe. Liqii tiyya naa kafalii jee zamana rasuulaa salawaatu rabbi asalaamu alayhi. Aas ibnu Waa'il kun eenyu? Abbaa Abdallaa ibnu Amr ibnu Aas. Abbaa Amr ibnu Aas. Abbaa Amr ibnu Aas. Amr ibnu Aas ummanni cuftini muslima ta'e Amr ibnu Aas immoo muuminaa jee rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi. Ilma isaa jechuudha. Amr ibnu Aas. Amr ibnu Aas ibnu Waa'il. Aas ibnu Waa'il immoo huwa kafar. Kaafira inni. Laal waan inni ta'e. Duuba waan jee Khabbaab ibnu Aratti liqiin Aas ibnu Waa'il irraa qabaa jee faateeytu ittiin dhufe jee ataqaadaahu aboo liqii tiyya naa kafaliin jeeni jee faqaala waan naan jee laa wallaahi siin kafalu laa aqdiika hattaa takfura bimuhammadin hanga rasuula kafartutti siin kafaluu jeen inni mushrika eenyu Aas ibnu Waa'il kaafira mushrika mushrika badaa laaladhu dhaggeeffadhu jalatti Khabbaab ibnu Arat liqii irraa fudhachuu dhufe. Aboo liqii tiyya naa kanni jennaan hanga Mahammadii kafartuu siin kannuu jeen. Faqaala inninis maal jeen Khabbaab ibnu Arat laa wallaahi jeen rabbi kakadhe laa akfuru bi Muhammadin wallaahi rasuulatti hin kafruu jeen hattaa tamuuta ati duutee thumma taba'as eegasi ati kaafamtutti. Qaala waan jee guusanii waan jeen eenyu Aas ibn Waa'il. Qaala waan jeen inni izaa mittu ani waytaan du'e jeen summa ba'astu summa bu'istu eegasii rabbiin na kaase jiitanii natti dhuftaa jeen waliya thamma achitti akhiratti ilmaanii fi horiis niin arkadhaa achittii sii kafalaa deem jeen laal istiizaa qishnaa inni godhe laal ana asittiis rabbiin na jaalataa duniyaan akkanneef kaafiraa bara akkana jiru akkas taanaan gaa gizeen du'ee kaafameen Ilmaaniis horiis achitti isii harkadha achitti isii kafalaa deem baafadhu jeen. Waytuma kana Rabbiin aayata kana buuse. Afara'eeyta mee naa odeessi yaa ergamaa kiyya naa odeessi. Ajaa'iba. Afara'eeyta ayyuha rasuul alladhii kafara bihujajinaa biaayaatina aayata keenya kafre. Waqaala je'e la'utayanna niin kannama ankara waciidana baallama rabbii didee dhumaa hun kaafamu jechuuf sigalee yoo kan hin kaafamu taate achitti horii fi maallaqa niin akkadha ilmaan achitti sii kafan waqaala jee la'utayanna niin kannama Maalan horii fi wawaladan ilmaan nin kannama achitti si kafalaa deem jeen. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jee axxala al-ghayba a'alima axxala al-ghayba ni millate jechuun a'alima al-ghayba sa ghaybaa beekeenni akka inni gartee achitti horii kannamu wayaatuunaa fardaniin gartee as deemu jirti qullaa namuu nu dhuftanii wayaatiinaa fardaa axxala al-ghayba a'alima al-ghayba Aalima ni beeke alghayba. Aboo ghaybaa beekaanni lool maafuus keessatti akka gartee ilmoo fi maallaqa kannamu akkas beeke. Axxala alghayba aalima alghayba ghaybaa beekeenni am ittakhada inda arrahmaani ahdan moo rabbi biraa baallama qaba. Akka rabbiin ilmoo fi gartee qabeenya kannuuf haadha rajul kaafir akkana jee yaa ergamaa kiyyatti dhiisi. Kallaa kallaa laysa al'amru kamaa za'ama dubbiin akka inni je'ee miti kallaa alfu kallaa kallaa laysa al'amru kamaa za'ama dubbiin akka inni je'e sanii miti. Dubbiin akka gartee Aasim nu Waa'il je'ee miti. Hee sanaktubu maa yaquulu sanaktubu katabuuf teenya eessa taktubu ni katabdi gartee malaayikaan gamaa gamana teessu sanaktubu ni katabna maa yaquulu waan inni jedhe waan inni duniyaa irra dalagees ta amma inni gartee eegaan du'e gartee yoon numaa'uu kaafame maallaqaa fi ilmaan isiniin kan nama achittiin sii kafalaa deemii isaa tana Sanaktubu ni katabna maa yaquulu waan inni jedhu. Laala akkatti obsu Rabbiin. Akkatti itti obsuuf laal. Sanaktubu ni katabna maa yaquulu waan inni jedhe. Aasim nu waa'in. Wanamuddu lahu min al'azaabi wanamuddu isaaf dheereessuu teenya keessaan bahu ta'u. Eh? Lahu isaaf Min al'azaabi azaaba gartee maddan azaaba inni keessaa bahe wanaziiduhu jechu isaaf dabaluu teenya azaaba fawqa al'azaab wana laaladhu wanamuddu lahu ein wanaziidu lahu isaa fidaana min al'azaabi azaaba maddan ey naziidu ziyaadatan gubbaarraa azaaba isaa ida'uu teenya akkanatti inni gartee aayata keenya qishnaa godhu akkanatti inni diin rabbii qishnaa godhu namayyuu gartee warra cufa karaa kana deemi karaa kana oofi warra gartee taa'ee hay akkanaaye hoo jennannummaan sanuu yoo jiraate ka dura seenuu waan ani narraa hafu gartee warra wallistootaa wajjii fi gartee warra jajjabaa gartee kaafiroota sanii wajjiin bashannanaan ibidda keessatti akkataa yaquulu akkasii warra gartee qishnaa godhu jira. Ani wallistoota yoo wallistoonni wanni jaan ani wallistoonni achiin nu haa taphatanii ujaa ibidda keessa. E wallistoota gartee ibidda keessa haa nu taphatan ichii gartee nuti bashannannaa siin jaa. Subhaanallah. Hakkataa yaquulu. Waan jau duuba rabbii subhaana wa ta'ala wanarisuhu dhagaye qajoolotti. Wanarisuu dhaaluuf teenya maa yaquulu waan inni jedhu maal wanni inni jedhe ilmaanis horiis kan inni kana dhaadatuun kana hattaa aangoo yoo qabaate dhagaye ijoollotti warra aangoo qabu warra maallaqa qabu mee miliyeenaroota laali ati sireen isaa dahaba makiinaa isaa gartee dahaba dibee wanni dahabaa dibama makiinaa isaa fedhu waan adda addaa saanaan inni itti nyaatu biliyeenaroota jechuudha. Mee duniyaa dila kana fudhatee qabrii dhaqa. Sigalee dhaqa. Abadan wallah. Wanarisuu isa dhaalla maa yaquulu waan inni jiru horii gartee ni qaba. Ilmaanii odeessu kana wayaatiinaa fardan qullaa nu dhufuu ta'a. Wayaatiinaa fardan qullaadha nu dhufuu ta'a yaa ergamaa kiyya. Qullaadha abuyadii takkaan maranii qabrii keessa gakkaayan. Yoo gartee muslima taate bismillah ala millati rasuulillah jedhanii keessa gakkaayan. Kaafira yoo ta'anis sanduuqa keessa darbanii gartee qabrii keessa gad darban. Wayaatiinaa fardan. Wayta qabrii seenuu qullaa seena. Wayta kan woore waan takka hattaa ilkee daabaa yoo gartee qabaate daaba yoo irraa qabaate irraa baasan. Israafa. Irraa baasan. Daabaa hojii namaa awwaalamee jira. Dubartii dila gartee daaba bacalaqi fi gootu san yoo duute daabaa hojii awwaalamti. Ni awwaalamti daabaa hojii. Laa abadan. Abadan. Tanatti maan beeyne. Mee eenyu daaba keetii wajjin daaba kiyyaa wajjin awwaala. Doolaara kiyyaa wajjin awwaala nama jee takkaa dhageesseeti. Eenyu dhaalchisa? Ilmaan dhaala. Kaan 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 dhaala. Gaafa lafti cufti dhumattee hoo eenyu dhaala? Khaaliqaan dhaala. Abbaa. Wanarisuu isa dhaalla. Maa yaquulu waan inni jedhu tana gartee ilmaanii fi maarree angoosaa maalsaa wayaatiinaa fardan qullaa nu dhufa. Fardan kophaa isaa. Kophaa isaa. واتخذ واتخذوا من دون الله آلية ليكون لهم عزا أما قادوبا ربي سبحانه وتعالى إيغا قرتيك إسا مريم إسا زكريا إرى دبتي نبي الله زكريا إرى دبتي يحيى خنيفي يحيى خنيفي يحيى خنيفي eegasii nabiyullaa Iisaa alayhi alaa nabiina salaatu wassalaam akka inni ilma Maryam ta'e akka ilma isaan ta'in akka inni rabbiin ta'in irraa dubbachuu deema. Irraa dubbachuu deema. Dhaloo waan jiru rabbiin. Wattakhaduu ni godhatan min duuni illaahi rabbii asitti aaliyatan sanama godhatan liyakuuna lahum izzan akka sanamni kun gartee jabeenya isaanii ta'u izzaa irree irree akka isaanii ta'u sanama kanaa irree nuu ta'a sanama kanaan nuu tumsa sanama kanaan rabbi bira nuu dhaabbata shafa'aa nuu fuudha akkada yaa jara keenya mee laale waan jedhu rabbiin wattakaduu min duuni illaahi aboo rabbii asi godhatan maal godhatan aalihatan ay sanaman ya'buduuna sanaman aalihatan fedhan malaayikaa gabbaran fedhan ambiyaa gabbaran fedhan awliyaa gabbaran liyakuuna lahum izzan ay yasta'izzuuna biha ka gartee jabeenya godhatanii irree ta'eefi tumsa nuuf tumsa ja'anii maarreen irree keenya maarreen irree teenya sanamni akkana waan akkana goonaa Wanni gabbarruuf gartee tokko nu godhaa akkana nu godhaa haakadaa dalagaa gartee mushrikaati. Wattakaduu ni godhatan min duuni illaahi rabbii asitti aaliyatan rabbii ni godhatan sanama liyakuuna lahum izzan jabeenya barbaada tumsarra barbaada sigalee tumsarra barbaada jechuudha. كلا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم جدا أكن يا رب سبحانه وتعالى كلا ليس الأمر كما يقولون كيزان جانيمت كلا سيكفرون كفرفتان بعبادتهم يوم القيامة قاف قيامة أبو نونو قبرا إسنين Walaa gartee warri isaan gabbaran nabiyullaa Iisa qabi malayka qabi sigalee ambiyaa biraa qabi awliyaa gartee muumintoota qabi dhagaa fi muka qabi ee maal jaaniin sayakfuruuna biibaadatiin deemaa boonurraa nuun nu gabbaraa isin hin jeemi kammoo duniyaarra na gabbaraa jee yaammate waliin ibidda seena kammoo quban qabne deemaa Nun nu gabbaraa isinin jee beey magan yaa Iisa ibnu Maryam anta qulta linnaasi ittakhidhuunii wa ummiya ilaahayni min duunillah yaa Iisa siitu jeeni na goradhaa sii jeeni anaa fi ayyoo tiyya gartee na gabbaraa sii jeeni lakki yaa rabbi an hin jenneen hin jenne an abadan akada sayakfuruuna biibaadatihim itti kafruu ta'an ibaadaa isaaniitti wayakuunuuna aleehim isaanirratti diddan faallaa isaanii dhaabbachuu ta'an kheyri bey magan jaanii walaa sheekh huseeni walaa sheekh abdulqaadir jeeylaan kulli jechu warri isaan gabbartee asii gabbaran faallaa isaanii dhaabbachuu ta'a yoom alqiyaamaa wayakuunuuna aleehim alaa haa'ulaa'i alladhiina ya'buduunahum warra isaan gabbaru diddan faallaa isaanii dhaabbatan faallaa isaanii dhaabbachuu ta'an gaafa qiyaamaa idan shirkiin halaaka idan makluuqa yaammatin Khaaliqa samii fi dachii uume gabbari. Otruki shirkaa. Dhiisi shirkii. Dhiisi shirkiin si halaakti. Si balleessiti duniyaa fi aakhira si balleessiti. Duniyaattis halaakamtee aakiratti illee halaakamta. Immoo ta aakiratti halaakamtu irra baddu. Tanaafuu Rabbii tokkicha gabbari. Shirkiin zulmi inna shirka la zulmun aziim. Zulmi. Zulmi. Alam tara annaa nuti arsalna shayaaxiina alal kaafiriina ta'uzzuum azzaa. Ajaa'iba! Sheeyxaana kaafiratti ergine wii. Dhaga'i qacoollotti aayata. Eebar gartee nama ati gartee nama gaariitti ergitee aboo nama kana jala deema. Rabbii subhaana wa ta'ala waan jee beekta yoo hawaasni waan jette gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee yoo hawaasni waan gaarii dalage hawaasni ajaja rabbii godhu rabbiin mootii nagayaa irra kaaya. Mootii nagayaa irra kaaya. Yoo hawaasni shirkii dhiisee, zinaa dhiisee, farshoo dhiisee, ribaa dhiisee, ibaadaa isaa hafarsan, ibaadaa isaanii godhan, nagayaan dalagatan, ka dalayduu gartee isaanii hin miine, ka isaan wal hin miine, yoo nagayaan dalagatan fidee mootii nagayaa irra kaaya. Yoo isaan zulmii dalaganoo ka dalagatu warri dalagatu wal miidha. Salaatan salaatu. Farshoo dhuga. Jaartiin fuudhu. Zinaa godha. Ribaa nyaata. Sigalee yeroo isaa waan hin taane fixa. Maal godha Rabbiin? Fidee mootii badaa irra kaayaa jechuudha. Ka dhukkee irraa kaasu dam isaan godhu. Daaraa isaan godhu. Amma duuba wayita inni gartee mootii gaarii sirra kaayu nagayaan atilleen hariiroon tee rabbii hojii gartee nagaya taati. Mootichaa hojiillee nagaya taati. Sigalee mootichaa hojiillee nagaya taati. Hariiroon tee. Yoo ati mujrima taateo dura hawaasni gaafa mujrima ta'e shirkii malee, zinaa malee, ribaa malee dhiise. Yeroo isaanii taa'imii isaanii waan hin taane fixan fideetuma mootii hamaarra kaa'e. Nama gartee kaafiraa wayita inni jallatee jallina didee jallina keessa kutee shirkii malee dide sheeyxaanatti erga rabbiin. Daran gartee sheeyxaanni kun badii fi laaqamiinsa keessa akka inni laaqamu daran. Mee ilaaleeti nama gartee diin kanarraa garagale kitaaba kanarraa garagalee salaataas dhiisee fedhu gartee biyya Arabaa jira fedhu Afrikaa keessa jira fedhu biyya Faranjii keessa jira. Salaata dhiisee inni gara biraa hunnaan mee akkatti mataan seenu laaleti sheeyxaana jala gallakkisee waswaasatti gallakkisee istirees daaraa isa godha guyyaa kaan isumaa iffannisu agartaati isumaa iffannisu agartaa walimaadha walimaadha maaliif beekaa masmararraa masmararraa bee ifiif bee wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum balaa isin xuyxu harka keessanii fiddan mee waan jawlaan rabbii subhaanahu wa ta'ala ismaa dhagee gajoolotti alam tara alam tara san garree yaa ergamaa kiyya annaa nuti arsalnaa akka ergine ashayaaxiina shayxaan akka ergine Eenyu irratti? Alal kaafiriina kaafira irratti. Ta'uzzuhum azzan isaan kakaaftu boo baaxil irratti, shirkii irratti, zinaa irratti, farshoo irratti, gosummaa irratti. Sigalee? Kitaaba sabaa irratti, kitaaba gosummaa irratti, kitaaba baaxil irratti. Tana. Tana. Tanaaf gartee ciig je'ee cirig je'ee tanumaaf gartee hidda facaasa. Tanaaf hidda facaasa. Islaamummaa yoo tuqamtee laa yataarrak ni hun sossohu. Waan takka yoo gosti isaa tuqamte dachii garagalcha. Sabni isaa yoo tuqame dachii garagalcha. Akkas. Islaamummaa yoo tuqamte immoo onurraa dhiisaa abba qabdi islaamummaani. Amantiin ta abbaati amantiin ta dhuunfaati siin jaa. Akkana tana gartee dura Hayila Sillaaseen gartee san katabeef san kanneef. Egalee amantiin ta abbaati. Akkas hin jaa keenyallee. Idan alam tara hin garre alam tara alam ta'lam hin beeytu ati annaa nuti arsalnaa akka ergine. Ee alam tara hin beeytu yaa ergamaa kiyya. Annaa nuti arsalnaa akka garteetti ergine ashayaaxiina sheyxaana alal kaafiriina kaafira irratti ta'uzzuhum azzaa tahriduhum ta isaan kakaaftu alaa mukaalafati nabiy rasuula khilaafuu irratti islaamummaa dura dhaabbachuu irratti isaan kakaaftu zinaa dalaguu irratti isaan kakaaftu farshoo dhuguu irratti isaan kakaaftu ribaa nyaachuu irratti isaan kakaaftu kaafira jechuudha daran shirkii keessa fagaachuu irratti isaan kakaaftu maaliif duraan gartee isaan kadhatanii dadhaban sigaleemi Tanaaf iz'aajan ilal ma'aasii ilaa maasiyatillah isaan kakaafti maasiyaa dilii irratti sheeyxaanni. Subhaanallah rabbi nutti hin ergin. Sheeyxaana rabbi nurraa haa qabu. Sheeyxaana siif irraa qaba. Maaliin zikrii heddummeessi. Zikrii heddummeessi. Salaata kee salaannaan zikrii tee goonaan fagaate inni. Wayta ati salaata irraa fagaatte, zikrii irraa fagaatte, salaata irraa fagaannaan bar kutte ati. Quraana dhiifnaan, salaata dhiifnaan, nama sheeyxaanni mana irra jaarrate qalbii isaa keessatti eenyu? Ka salaata dhiise. Muslima, intala muslimaati, gurbaa muslimaati. Muslim. Salaata dhiistee, salaata dhiisee, kitaaba rabbii qara'uu dhiisee, islaamummaa itti dhiisee firraa maallaqa jala fiiga. Gosummaa jala fiiga. Waan hin taane jala fiiga. Qalbii isaa jaarrata irratti. Eenyu ibliis? Maal jechu istireesiin daaraa isa godha. Dalaga dalaga barakaan hin jirtu. Dalaga dalaga barakaan hin jirtu. Istirees daaraa godhee achumatti guyyaa kaan if fannise. Karabaattuma isaatiin aada gartee shaawara keessatti if fannise. Maali boo? Awoo istireesii akka malee godhee kunoo if farrisee du'e kunoo. Jaartii kaf godhee jaartii sababsatan. Jaartii kaf godhee dhalaan biyya faranjii tun akkana gartee maarree gootee inni hoo inni hoo maal jaartii irra kaa'e. Ifi fannisee jaartii maal isa goote? Jaartii kaf godhe. Dhaluma tanaa akka nama haree nama godha. Sheeyxaana deddeemu. Galee diddee ibliisiif karaa bantee jaartii kana godhe wii. Maal gooti jaartiin? Maal gooti? Isiin hin salaattu inni hin salaatu. Inni keessaa aadaan if fannisee isiin gara salaata sii deebiti. Kutanni kutee if fannise qiyaamatti gartee ibidda keessa akkasitti gartee if fannise. Saniin qixaaxama. Salaata dhiisee waa cufa dhiisee istirees daaraa isa godha. Magaalaan istirees gartee achitti gartee sheeyxaanni achi biratti gartee qubataa jechuudha. Isa bira qubata. Sheeyxaanni isa bira qubata. Ta'uzzuhum azzaa isa kakaasa gartee dilii irratti. Waswaasa irratti isa kakaasa. Akkas jechuudha. Halaaka guddaa. Kanaafuu waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa فلا تجعل عليهم فلا تعجل عليهم يا إرجما خية تنجرجرينت فلا تعجل عليهم إنما نمد لهم مدا اتنجرجرينت كافرة كان ربي كفرغنا Ka salaata dhiisee farshoodhaan, zinaadhaan, ribaadhaan lafa balleessu. Itti hin jarjarin. Rabbi kafranii mi'ee itti dhiisate. Ee falaa ta'jal hin jarjarin yaa ergamaa kiyya. Aleeyhim isaan irratti. Hin jarjarin itti dhiise haa bashannanii. Waan fedhan haa godhanii itti dhiisate. Innamaa namuddu lahum adda. Innamaa na'uddu lahum isaaniif addan ajaa'iba yaa ikhwaanii mee ilaalaa woma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhu ee falaa taj'al falaa ta'jal yaa ergamaa kiyya bixalabi hilaakihim isaan ani daddafee isaan alaakuu hin jarjarin hin jarjarin itti dhiisi ee badi jiranii mi ee halaaka jiranii mi ee shirkii lafa balleeysanii mi ee itti dhiisi ee falaa ta'jal hin jarjarin ani gartee narra barbaaduu azaabaan isaan gartee alaakuu duniyaa irratti hin jarjarin itti dhiisi. Innamaa na'uddu innamaa na'uddu ni hisaabnaaf nuqsii lahum isaaniif hisaabu jirra amaarahum umrii isaanii Umrii isaanii isaan dheereysinee wayta umriin isaa dhumatte achitti halaakama. Achitti halaakamee badaa jechuudha. Innamaa na'uddu lahum isaaniif dheereysina umrii dheereysinee duniyaatti cabsinee lahum addan dheereysuu dheereysinaaf achi duuba gartee aaqibaan isaanii baddi jechuudha. Aaqibaan isaanii achi baddi. Achitti halaakaman. Yaa Rabbi umrii yaa Rabbi gartee na deebis. Yaa Rabbi takka duniyaan na deebis. Alla yaa Rabbii kiyya oduma inni jahu ruuhin keessaa baati. Alla yaa Rabbi way duniyaa maarree kannaa duniyaa tiyya maarree kannaa masgiida itti ijaaraa yaa masgiida gartee duniyaa haraam. Maaltu ijaaraa hoo masgiida? Horii kee haaraami masgiida ijaaranii? Horii kee haaraamitti masgiida ijaaranii hin siin jeeboo? Egaa falaa ta'jal ayyuha rasuul bixalabi ihlaakiim isaan halaakuu irratti gartee ati hin jarjarin akkaanan isaan halaakuun fedhin itti dhiiseti. Innamaa na'uddu lahum ay nuhsii a'maarahum umrii isaanii gartee wali qabnaaf ni dheereysina itti dhiisi. Hattaa tantahi alwaqtu hanga yeroo isaanii dhumattutti imhaalahum oo eegiif eegiif ni eeynaafi hanga gartee isaan balaan gartee isaan alaaktutti. ويوم نحشرهم ويوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا الله أبو لالقا جزي ربي سبحانه وتعالى ورا ربي قرتي صدات gara jannataa oofu laal gara jannataa gizee oofu warra rabbiin sodaatu jannata gizee deeman laal ويوم نحشر المتقين ويوم نذكر يا إرجما خيا نحشر ولك أمنبو قبري خافني أنيو المتقين والرب صدات إلى الرحمن كما ربي وفدا خيسما رب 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 يجاك جنة قرتي رب يعني سينا Keessummaa Rabbii wafdan wufuudu raamaan jaan hin agarre hajjii gizee dhaqan keessummaa Rabbii jaan keessummaa Rabbii kunoo kanneen illee keessummaa Rabbiiti eenyu almuttaquun warri gartee almuttaqiin yooma nahshuru yooma nahshuru almuttaqiina guyyaa kaafnu warra Rabbiin sodaatu ila rahmaani wafdan gara rabbii gartee rabbiin biratti gartee keessummummaa wanasuuqul mujrimiina mujrimtoota illee ni oofan duuba deema deemaa boo kaafira bar tumaa oofan eessatti mana hidhaatti gara ibiddaati wanasuuqul mujrimiina mujrimtoota ni oofna ilaa jahannama gara jahannam wirdan haala isaan aduun isaan fixxee dheebuu qabuun dheebuu qabaniin wirdaniin akkas haala dheebuun daaraa isaan gooteen isaan of nagartee jahannamitti Allah subhaanallah subhaanallah kuffaara kaafira akkasitti of namayyuu rabbiin galata isaa arkataa jechuudha namayyuu rabbii irraa galata isaa argachuuf ta'a galata isaa argachuu ta'a yawma nahshuru almuttaqiina ila arrahmaani wafdan warra rabbiin sodaatu gama rabbii keessummummaa oofna jannatatti wanasuuqu almujrimiina ni oofna mujrimtoota kaafira ilaa jahannama wirdan wirdaniin dheebuun haalatti jirtuun haala dheebuun itti jirtuun alla dheebuu bishaan dhumne dhumne laga kowsar silaa dhugan naanni gagartee hawdii kayoo kubbaayyaa tokko dhuyde dheebuun agarre Eenyu dhuga san? Muumintootaa dhuga warra gartee sunnaa rasuulaa jala deemu. Laa yamlikuuna shafaa'ata laa yamlikuuna waa takka harkaan qaban ashafaa'ata manguddummaa illaa man ittakhadha inda arrahmaani ahdaa nama amrii rabbii godhu malee warra salaatee soomanee shirkii irraa fagaate malee Sheekh Husseenii gartee shafaa nuu fuudhaa Sheekh Abdulqaadir Jeeylaanii shafaa nuu fuudhaa Maryanii shafaa nuu fuudhaa Ciisaa shafaa nuu fuudhaa Maleekaa shafaa nuu fuudhaa jaanii kan salaanne shirkii isaan yaammatan warri kun abadan shafaan harkatan. Shafaa ni qabanii warri kun ambiyaan shafaa ni qabdi ee maleekaan ni qabdi ee muumintoonni owliyaanoo ni qaban shahiideen shafaa ni fuudhan ni kannaaf rabbiin eenyu firee namni ati fuutuuf rabbiin irraa jaalachuu qaba rabbiin sirraa'ees jaalachuu qaba deem fuudhiif je'ee si hayyamu ka fuutuuf saniifillee gartee mushrika ta'uu dhabu shafa'aan manguddummaan kaafiraa ni hayyamti laa hin jiru abbaa. Abbaa kee ka Rabbi kafre shafaa'an fuutu. Nabiyullaa Ibraahim sila abbaa isaatii maa shafaa'an fuudhin? Rasuulli abbaa isaatii maa shafaa'an fuudhin? Ayyoo isaatii maan fuudhin? Laa abadan. Laa abadan ayyoo al-mushrik. Laa yamlikuuna shafaa'ata harkaan qaban. Manguddummaa harkaan qaban. Illaa man ittakhadha inda arrahmaani ahdan. Nama gartee Rabbi biraa gartee ahdii baallama qabu yoo taate malee. Laa ilaaha illallah nama jee malee. Ahdii Rabbii guutee waan Rabbiin gartee akkanaan isinii taa waan akkanaa godha. Je'ee baallama Rabbii guute qofa gartee shirkii irraa fagaatee jechuudha. Waqaalu waan ja'an ittakhadha arrahmaanu waladaa. Allah. Ajaa'iba dhaggeeffadhu mee. Waqaaluu waan jaan nasaaraan Yahudaa fi nasaaraa fi mushrikni. Ittakhadha arrahmaanu waladan. Amma nabiyullaa Iisaan akka ilma isaan ta'in asitti dubbachuu deema. Akka nabiyullaa Iisaan ilma Maryam ta'e. Waqaaluu waan jaan ittakhadha arrahmaanu waladan. Rabbiin ilma godhatee jaan. Eenyu jaa? Yahudaan akkana jette. Nasaaraan Iisaa ibnu ilma ilma Maryamii Iisaa ibnullah jaan. Iisaan ilma Rabbiitii jaan. Yahudaan immoo Uzeyr ilma Rabbiitii jaan. Uzeyr ibnullah jaan. Malaayikaan mushrikul araboo malaayikaan almalaayikatu banaatullah malaayikaan dubra Rabbiiti. Eessaa fuudhennaan jinni irraa fuudhee dhalee jaan. Sigalee? Haadhaa kufrii irraa maayyiiti. Nama Rabbiin gartee ilma qaba jedhu ati jaalattee wajjii gartee akka feete ta'uun jecha isaan ja'an kana akkam irraa taati samiin dallansuu shirkii tanarraa samiin akkam taati dachiin akkam taati gaarri akkam ta'a itti dhufna laal. Waqaaluu waan ja'an ittakhadha arrahmaan waladaa rahmaan Rabbiin ilma godhate ilma qabaa ja'an. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Shatamani ibnu Aadam wa kaddabanii jee. Ilmi Aadam na arrabsellee na kijibsiisellee. Wa ammaa takziibuhu iyyaaya kijibni na kijibsiise. Eegaan du'een kaafamuu naan jee. Ani immoo ni kaafamtaan jeen. Wa ammaa shatmuhu iyyaaya arrabni inni na arrabse. Ilmi Aadam ilma qabda naan jee. Mee ati intala dubraa takka. Intala dubraa takka. Ta dubrummaa qabdu, ta gartee naamusa qabdu, ta hijaaba uffattu. Ilmoo tana isii dhalee jettee isii dahe. Tana zinaa gootee fidde yoo jettee subhaanallah. Maqa balleessi. Warra Rabbiin subhaana wa ta'ala maqaa balleesse warri kun. Waqaalu waan jaan ittakhadha arrahmaanu waladan. Rabbiin ilma qabaa jaan. Jaartii fuudhee gartee ilma dhale. Laqad jiitum shay'an iddaa. Laqad jiitum abooni dhuftan ayyuhal mushrikuun ayyuhal yahuud wan nasaara. Shay'an wahii iddan ay munkaran aziiman waan jabduu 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 hamtuu munkara badaa jettan. Rabbiin ilma qaba jechuun munkara gartee shirkii hamtuu. Shirkii hamtuu. Shirkii baddu ta'aa dubbii tanarraa. Ta'aa waan kanarraa dhaabbadhaa. Waan kanarraa gad dhaabbadhaa dhiisaa. وقالت اليهود والنصارى وبعض المشركين اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم أيها القائلون بهذا لقد جئتم نجد ندفتن يا وروان كان جو شيئا عدا أي عظيما وان قدوية دبي جبدو دبي همتو سيقالي ما قبل ليستن dhaabaa dubbii kanaa laqad jiitum ni dhuftan shay'an wahii iddan ay aziiman takaadu ni dhiyaatti assamaawaatu yatafaxxarna minhu laal kuno jecha isaan Rabbiin ilma qaba ja'an kanarraa samiin dhodhoo'utti dhiyaatti dhodhoo'utti dhiyaatti dallansuu shirkii tanarraa subhaanallah subhaanallah fakkeeyfa anta ati akkam yaa nama gartee nama Rabbiin ilma qaba jedhu u'uu je'ee maraateefi si galee araarama kadhatuuf isma dhagayme samiin jecha nama gartee Rabbiin ilma qaba jedhu samiin akkanatti irraa dhodhootuuf dhiyaatti. Ati immoo nama Rabbiin ilma qaba jedhu mushrika kaafir ka Iisaan Rabbi jedhu ka Iisaan ilma Rabbiiti jedhu jaalala isaatii duutu ittaqillaa Rabbi sodaadhu ati muslima. Ati muslimaa Rabbi sodaadhu. Eyna alwalaa wal baraa. Eessa jirti? Eessa jira Rabbi jecha nama jaalachuun, Rabbi jecha nama jibbuun? Yooma sii galte ati? Qasamiin jecha isaan jaanirraa dhodhoo'uuf dhiyaattu. Ati immoo jecha isaan jaanitti dhiiftee saba kiyya jettee jala maraattu. Ittaqillaa, Rabbi sodaadhu, musiibaa keessa jirta. Musiibaa keessa jirta. Halaaka guddaa. Halaaka guddaa jaalattee jibbitee tanaan nu halaaku jira. Tanaan nu balleessu jira. Tanaan nu balleessu jira. Tanaa daaraa nu godhu jira. Ismaa dhagee gajoollotti. Takaadu ni dhiyaatti. Assamaawaatu samiin torban. Yatafaxxarna dhodhoowutti dhiyaatti jecha gartee Yahudaa fi Nasaaraan ja'an kanarraa. Jecha kaafirri ja'u kanarraa Rabbiin ilma qabaa. Isaan Rabbii, Isaan ilma Rabbiitii, Rabbiin ilma qabaa tanarraa. Samii fi samiin dhodhoo'uu dhiyaachuu, samiin torban dallansuu gartee shirkii tanarraa hin beekadhu. Aara gartee dubbii shirkii tanarraa. Yatafaxxarna minhu ay min qawlihim. Watanshaqu babbaqaqu dhiyaatti. Al-ardu dachiileen. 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 Subhaanallah. Illaa duuba gartee nuti yoo gartee shirkiin lafa balleessine, ummanni kun warra shirkiin lafa balleessu, ani lakki akkanumatti haa jiraatanii gartee akkasii dhiiroo. Sigilee kanneen yoo gartee waatti kanninees shirkii yoo bal'isanii faayidaan qabanii. Ikhwaani, aadaa akbar musiibaa namni bikka tana laalee ummata keenya kana gartee shirkii irraa dhoorku maa gabbaaniitti maatti hin dubbanne, gabbaanii maatti hin himne, dila shirkii gartee deemtu tana, shirkii lafa balleessite, zinaa lafa balleessite, sihrii lafa balleessite tanaami ta hawaasa balleesse. Hawaasa waa meeqaa balleesse beektaati? Deem qoradhu, mee biyya dhaqi. Tokkoffaa irratti shirkii, lamada irratti sihrii, sadaffaa irratti zinaa, afraffaa irratti ribaa, shanaffaa irratti diraaga. Kamsun bi kamsin jaaniin gartee shanan kana. Shanan kun sirritti ganda muslimaa babal'atee jira. Warra muslima ifiin jedhu. Idan eeysaan Rabbiin du'aayin qeebalamti? Eeysaan du'aayin teenya qeebalamti? Salaata quba qabanii? Illaa diraaga fudhachuu malee. Salaata quba qabanii? Ribaa nyaachuu malee. Salaata quba qabanii? Siiriin daaraa wal godhuu malee. Salaata quba qabanii? Shirkii malee. Quba qabanii? Maatti himne dhugaa. Maatti hin dhoofne ummata wallaalaa. Watanshaqu al-ardu abooni babbaqeexi dachiin, watakirru al-jibaalu gaarri gartee daaraa ta'a. Qashasham, watakirru al-jibaal gaarri gartee ni caccaba, daaraa ta'a. Haddan dhukkaa'uu dhukkaawa gaarri. Maaliif akkas ta'an? Deebisaa sii kanna Rabbiin, dhaggeeffadhu wajalatti. Hay, samii maa dhodhooti? Dachii maa babbaqeetti? Gaarri maaliif daaraa taa'oo? Maaliif? Maaliif dubbiin tun? Yoo si keessa dhufte an daa'u lirrahmaani waladaa. Deebisaa teeti. Haadaa huwa jawaabuka. An da'u lirrahmaani waladan. Rabbiin ilma qaba jechuurraayi wanni samiin dhodhootuuf, babbaqeeytuuf, dachi babbaqaquuf dhiyaattuuf, samiin wanni babbaqaquu dhiyaattuuf, dachii wanni dhodhoo'uu dhiyaattuuf, gaarri wanni daaraa ta'uu dhiyaatuuf, an da'uu lirrahmaani waladaa. Rabbiin ilma qaba jechuurraayi. Rabbiin ilma qaba jechuurraayi. Lakka nuti shirkiitti heddummaannu, lakka nuti shirkii guddifnuun, lakka nuti siirii fi salaata dhiifnuun, gamaa gamanaan pheenxeen baadiyyaa gartee qamadii fi zeeta geeysteetii miti ka ummata jallisu jirtu, ummata tooyida hin beeyne, ummata waan takka hin beeyne, ummata waan takka hin beeyne. Gooftaa Yesuus qeebalaa jedhanii qamadii fi zeeta kan nuuf ittiin jirani. Ummata kanarraa hoo dubbattaati? Ummataan toohida baradhaa. Aboo akkana ta'a. Ati asii iyyita. Ati waan biraatiif iyyitaa si duuba ammoo gandi kafree dhume. Akkadaa dalagaan ta'e. Gandi kafree dhume. Toohidan beekan. Laa yaarifuuna toohid laa yaarifuuna maanaa laa ilaaha illallaan beekan. Ciisaan ilma rabbiiti jedhan aboo dhuga boo kana tana amantii tanaa ta'e boo amantii qamadii namaa kan nitu tana. Tazeeta namaa kan nitu tana. Tanaa ta'e jaa umaan beeku. Umaan beeku. Ati waan biraa jirtaa ummanni kee waan biraa jira. Anda oolirrahmaani waladan. Wahuma Rabbiin ilma qaba ja'aniif samiin dhodhoo'u dhiyaatti, dachiin dhodhoo'u dhiyaatti, gaarri gartee daaraa ta'u dhiyaata. Maal barbaadda kanaa oli yaa akhi? Musiibaan tanaa olii jirti. Wamaa yanbagii lirrahmaani an yattakhidha waladaa. Wamaa yanbagii abadan aboo hin malu Rabbiif. Wamaa yanbagii lirrahmaani hin malu Rabbiif an yattakhidha waladan Ilma godhachuun isaaf hin taane. Lam yalid walam yuulad. Maan qaraane bootan. Suuratul Ikhlaas maan garteetti hin himne aayyoo ta'e. Warra dirree Sheekh Hussein dhaqu. Warra ganda Sheekh Abdulqaadir Jeelaan dhaqu. Warra qabrii dhaqee wanni jiru maatti hin himne. Maatti hin himne. Ati silaa waan biraa biizii. Ati waan gosaatii fi waan sabaatiin biizii. Aayyoon ta'e immoo rabbi kafarteeti. Gandaa qamadii kan nu jiraniif Iyasuu qeebali jaaniini. Ati waan biraa farsitaa ayyoon tee waan biraa keessa jirti. Abbaan kee waan biraa keessa jira. Obboleeyyan kee waan biraa keessa jira. Yawma min alayyaam waytadawwalu waan biraatti haasawa ayyoo ayyii maali jirta? Mee faatiyaa naa qara'i yoo jeen waan biraa qaraatiif. Akada tanaa bar tanaa bar akkanaan duubamu akkanaan moo Akkanaa immoo hee haata hee haata limaa tu'aduun abadan tana biraa gali. Akkanaan milkiin numan jirre. Akkanaan milkiin numan jirre abbaa. Abadan. Abadan. Gaafa nuti shirkii dhiifne qofa. Milkiin teenya gaafa shirkii dhiifne qofa. Sigalee? Tanaaf wamaa yanbagii lirrahmaani an yattakhidha waladaa wamaa yanbagii hin malu abadan lirrahmaani rahmaaniif rabbiif an yattakhidha waladan ilma godhachuun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad in kullu man fi samaawaati in kullu man fi samaawaati wal ardi illaa aati rahmaani abdaa Allah kana jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala yaaboo In kullu man fi samaawaati ay min almalaa'ika malaa'ikaan wal insi wal jinni jinnii fi insii warri lafa jiru wal ardi in kullu man fi samaawaati eenyu fa'a malaa'ikaa in kullu man fi ardi manhum aljinnu wal insi illaa aati rahmaani abdan gabra isaan cufti gabra ta'anii rabbi dhufan gabroota rabbiiti ilmaan rabbii jira as keessa laa gabroota rabbiiti gabra rabbiiti barati hanga feete aangoo harkattuus gabraati hanga feete qabeenya harkattuus gabraati hanga feete gartee warganda keessa yarri qaambar taatus gabraati hanga feete gartee Hamariin deemtee V8 deemtee waraanni gamaa gamanaa si eege anta gabra anta abd gabraati. Laqad ahsaahum wa addahum addaa. Laqad ahsaa laqad ahsaahum jechuun laqad ahaaxa bihim Ilman Rabbiin quba qaba isaan beekumsaan isaan quba qaba. Wa anna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilma. GPS sirra gaxamee jira Rabbiin. Kamma gartee faranjiin urjii irratti ol baatee waa hedduuf intarneetiif basaasummaaf GPS irra wanni godhuuf kun cufti maali urjii irratti ol ba'u. Warri urjii irratti ol ba'ee achi gubbaa gartee si basaasuuf biyya hedduu basaasuuf waan ati jirtu GPS sirra gaxamanii eessa jira telefoonaan eessa jira sim kaardii darbite eessatti irraa darbe asin nu dubbisee achuma mana dhufanii si fuudhan kuni makluuqaa beek makluuqni nuu kana godhu jira abbaa makluuqa rabbiin balis allama insaana maa lam yaalam eega ati makluuqni telefoona ati dubbattuun mana dhufanii si qaban. Obboleessa. Teknoolojii. This is teknoolojii ilaaladhu. Teknoolojii. Telefoona ati dubbattu mana dhufanii eegas si qaban. Fooqii feete jiraadhu. Biyya guddoo feete. Istireetii ati jirtuu fi waa cufa dha. Cumaa qabu. Alla boo maaltu na hime? Sigalee maaltu na hime jaa. Waan beeku himu maaltu na hime jaa. Waan Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilmaa ta rabbii mootti amanuu dide duuba. Aboo rabbiin si arkaa. Halkan gurraacha taatee. Sigalee telefoonaan maletti si qaba rabbiin. Bikka feetetti. Waa takkaan maletti si qaba rabbiin si quba qaba. Jarri immoo ol baheeti ji'a irratti ol ba'anii waa hedduu ol darbanii achii kontirool godhan waa meeqa. Dhaleessi sammuu ta'e. Laqad laqad ahsaahum laqad ahaata bihim isaaniin marsee jira. Ilman beekumsaan wa anna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilmaa. وعدهم أدى أجا ربي سبحانه وتعالى وأدى أدا لا يخفى عليه منهم شيء تك تكت وأدى إساني لكاوي جرا أدا لكوف سغرتي وان إسان دلغن تك تكت تك تكت ليستي غرتي أركا قب ربي ليستي تي أركا سيقب ليستي تي أركا سيقب ربين waan ati dalayte gaafa akkanaa akkanaa waan akkanaa goote gaafa akkanaa akkanaa waan akkanaa dalayte gaafa akkanaa akkanaa akkana taate taayimii hojji viidiyoo hojji sagalee teeti hojji haadhaa maal adayya atiid siin jetti malaayikaan galmee tee qabattee gaafa qiyaamaa malaayikaan galmee tee qabattee si jala deemti si jala deemti. Maali boo? Ani ati waan akkana akkanaan dalayne jee rabbi si gaafate. Hin dalayne yaa rabbi an beey magan. Amoon dalayne atee. Kunoo kunoo haadhaa maal adee yaatii isin jettu malaayikaan kijibaa. Dhamaa gaafa akkana akkanaan goone ati gaafa akkana akkanan taane. Laqad ahsaahum ay ahaata ahaatahum ilman wa'addahum addaa walin lakkaa'eefi walin qabeefi jira. Wakulluhum isaan cuftii aatiihi yawma alqiyaamati fardaa namayyu wakulluhum cufti isaanii aatiihi ni dhufan rabbitti yawma alqiyaamati fardan qullaa qullaa odoo qola ofirraa muratin odoo qola ofirraa murin qullaa kashiifa dhadhaabbatan namu alla jette Aishaan yaa Rasuulallah ee namni duuba qullaa waliin laalu qaama saalaa yaa Aisha alamru ashaddu min dhaalik yaaboo namni biizii fi fuyi qaama saalaa wal laaluun eessa jirti biizii namni ni namni biizii inna alladhiina aamanuu وعملوا الصالحات يا ربي سبحانه وتعالى إن الذين إسانون آمنوا ربي تيمنا وعملوا دلقنا الصالحات وهذا رد على المرجئة مرجئة ورا gartee namni laa ilaaha jennaan usee haa taa'u nurraa dhiisaa jaan maali salaataa fi soomanaan nama cinquun murji'aatu kana jedha إن الذين إسانون آمنوا ربي تمنا آمنوا بالله واليوم الآخر قالوا لا إله إلا الله ورجع وعملوا الصالحات دلقا غاري دلقا صلاة صلاة صومنا صومنا أجي دقن جهاد قولن سيجعل ربي نقول لهم إسانيف سيجعل نقول لهم إسانيف الرحمن ودا jaalala rabbiin isaan jaalata hawaasni illee isaan jaalata eenyu muumintoota warra kheyrii dalagu muumina nama gartee muumina nama adaba qabu nama kheyrii qabu nama rabbitti amane ka salaatu ka soomanu ka adaba qabu rabbiinis ni jaalata muumintoonni illee ni jaalatan jaalala isaanii fuudhee bishaan laaqaaf jaalala isaa fuudhee bishaan laaqaaf ka deemu isa jaalata jaalala kamiree jaalala gartee alhubbu fillah wal bughdu fillah miti jaalala sabaatii miti jaalala gosaatii miti jaalala biyyummaatii miti jaalala kutaatii miti jaalala kufriitii miti ati ka gartee ka kaafiraas numa jaalattu san jaalala sabaati san jaalala gosaati san jaalala kutaati san jaalala gandaati si galee jaalala tan baana nuti jaalala rabbii alhubbu fillah wal bughdu fillah sayaj'alu lahum arrahmaanu wuddan jaalala godhaaf rabbiin nama rabbitti amanuu si jaalata ka rabbitti hin amanne sin jaalatu munaafiqni sin jaalatu Ali ibn Abi Talib maal jee rasuula islaami yaa Ali ee waan jee hubbul ansaarii من الإيمان جي وبغض الأنصار من النفاق أنصار جالتشون إيمان الرأي أنصار جبون منافق ما الرأي يا علي خسي جبون جيرو يوم منافق أتاتي ملي ومني سجالتا إذن جالل ربي سبحانه وتعالى الحب في الله والبغض في الله نكسي Jaalala ati sabaa jecha jaalattuu fi gosummaa jecha jaalattuu fi kun jalan seenu dhiisi. Kun jalan seenu baay'ee bilaa jalaa baasitan. Sayaja'alu lahum sayaja'alu ni godha Rabbiin lahum isaaniif arrahmaanu rahmaan wuddan. Rabbiin si jaalata, hawaasni muslimaa si jaalata. Eenyu faana san? Walladiin inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati baanna. Innamaa yassarnaahu innamaa yassarnaa waada aakhiru suuratu Maryam. Innamaa yassarnaahu innamaa wannummaa nuti yassarnaahu sii laaffifne bilisaanika bilugati arab arraata keetiin afaan keetiin afaan arabaa litubashshira bihi akka gammachiiftuuf almuttaqiina nama Rabbi sodaatu watunzira akka dinniintuufi bihi qawman luddaa. Qawman luddan jechuun warra gartee haqa dura dhaabbatu, warra haqa dura dhaabbatu daliilaan akka mataa isaanii bashaggootu maaliif ragaadhaan dhukkee irraa kaaftu gamanaan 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 sigalee watunzira bihi qawman luddaa qawman ummata haqa gartee didu haqa dura dhaabbatu akka gartee dhukkee irraa kaaftuuf. Sigalee warra haqa dura dhaabbatu gartee sodaachisuufi amma. Warra haqa dura dhaabbatu akka gartee watunzira akka sodaachistuufi akka gorstuuf bihi quraana kanaan qawman luddan warra haqa dura dhaabbatu. Fa'innamaa yassarnaahu wanni sii laaffifneef yaa ergamaa kiyya bilisaanika arraba keetiin afaan keetiin afaan arabaatiin litubashira bihi akka gammachiiftuufi bihi quraana kanaan almuttaqiina nama Rabbi sodaatu watunzira akka sodaachiftuuf bihi quraana kanaan qawma luddaa warra haqa dura dhaabbatu akka sodaachiftuufi gartee ibidda jahannamiin. Wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikzaa. Wakam mee hangam takka yaa ergamaa kiyya ahlaknaa balleeysine ahlaknaahum wakam mee hangam takka ahlaknaa balleeysine qablahum qabla Qureesh Qureesh duratti gosa tee tana dura gosa tee tana dura ummata hedduu finne, ummata Nabiyullah Luut, ka Nabiyullah Ibrahim, ka Fir'oonaati sigalee qawmii Muusaa jechuudha. Wakam mee hangam takka ahlaknaa balleeysine qablahum qabla Qureesh min qarnin ay min ummatin ummatarraa hal tuhissu minhum isaanirraa mee ni agarta min ahadin dhageeysa tokkoo isaanii aw tasma'u ni dhageeysaa lahum isaaniif rikzan shakamsaa shakamsaa dhageeysaa mee kaddam goone finne ni dhageeysaa hin jiru jechuudha. Hal tuhissu lahum minhum hal tuhissu ni dhageeysa minhum isaanirraa min ahadin nam tokko aw tasma'u ni dhageeysaa lahum rikzan ay sawtan dam goonee finne jira hin jiru jechuudha. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala wakam mee hangam takka ahlaknaa finne karaan isaanii kanuma. Isaaniis Qureesh yoo gartee sitti amanuu didan karaan isaanii kana hidhuman isaanilleen shirkiin hangan takka baddu, shirkiin hangan takka baddu. Namni ka gartee arabaa gartee gabroomee wal gabroomsanii daaraa wal godhanii Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi dhufee shirkii dhiisaa jeeni isaan bilisoomse, isaan bilisoomse. Haadha huwa karaan nagayaa kan wakam hangam takka ahlaknaa balleeysine qablahum isaan duratti qabla Qureesh min qarnin ay min zamanin hal tuhissu hal tasma'u dhageeysaa minhum isaanirraa min ahadin tokkoo isaanii dhumanii kunoo qabrii keessa jiranii aw tasma'u ni dhageeysaa lahum isaaniif rikzan ay sawtan khafiyyan shakamsaa shakii dhageeysaa hin dhageeysu. وهذا آخر سورة مريم سورة الكهف. سورة الكهف دوبا سورة عجائبات سورة كان قرتي عجائباتي سورة الكهف وآية درا دبتي سورة الكهف جولي قرتي أصحاب الكهف دردرا را دبتي warra gartee shirkii irraa dubbatti, Zulqarnayn irraa dubbatti, Nabiyullah Muusaa fi Khadar. Allah qissaa ajaa'ibaa Nabiyullah Muusaa fi Khadar hedduu irraa dubbatti. Insha Allah boruu gartee itti seenna bi'idhnillah yoo Rabbi je'ee. Rabbi umrii isin haa dheereessu, isinitti dheereessine. Jazaakumullah khair jazaa wa fikum. Warra gartee quraana kana dhaga'ee itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee jaalala Rabbii gartee oomishatu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee jaalala Rabbii.